Duuba ummanni Luut kun gartee ummata gartee dhiiraa fi dhiiratti ida'amu, ummata dalagaan isaanii hedduu khabiisaa, dalagaa badduu, waan fokkottu, ummata gartee gay ja'aniin kana. Ummanni kun warra gartee zamana sanittis mirga isaanii eegisifachuudhaaf Nabiyullah Luuxiin biyyaa si baafna, ganda ka biyya tanarraa si baafna ja'aniin, mirga isaanii eeggachuudhaaf. Waan feenu dalayna, waan feenu goona jechuun. Waan ja'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata 160: kadhabat, ni kijibsiifte, qawmu Luuxiin, ummanni Luux, ummanni Nabiyullaa Luux ni kijibsiisan, almursaliina, ergamtoota kijibsiisan. Li'annahu, maaliif annaan Nabiyullaa Luuxii waan kijibsiisaniif akka waan ergamtoota cufa kijibsiisaniiti. Kadhabat, ni kijibsiifte, qawmu Luuxiin, ummanni Nabiyullaa Luux, almursaliina, ergamtoota gartee ka jiru kijibsiisan. Id, yeroo isaan kijibsiisan, id qaala, wayta jee, lahum, isaaniin, akhuuhum, obboleeysi isaanii isaaniin jee, Luuxa, Nabiyullaa Luux: alaa tattaquuna, yaa ganda namaa, Rabbiin sodaan? Aboo, Rabbi sodaadhaa, waan Rabbiin hin feenen dalagina. Gandana, Rabbi sodaadhaa, dhiisaa. Namni kun gizee gartee maasiyaa, maasiyaan gizee gartee heddummaatte, qalbii isaaniitu wayita cufamte, wanni inni itti jiru cufti waan gaaritti fakkaatti. Ka gabbee nama arrabsu, ka waan fedhe godhu, ka ibaadaa salaata dhiisee akka fedhe ta'u, ka dilii ajaa'ibaa irra jiru, ka waan namaa nama gartee saamuudhaan nyaatu, ka dhiiga namaa gannaquudhaan tujjaaru, ka gartee zinaa godhuudhaan gartee waan adda addaa dalaguudhaan if wallaala namni kun. Idh qaala, wayta jee, lahum, isaaniin, Luuxu, Nabiyullaa Luuxu wayta isaaniin jee, idh qaala, wayta jee, lahum, isaaniin, akhuuhum, obboleessi isaanii, Luuxu, Nabiyullaa Luuxu wayta jeen: alaa tattaquuna, aboo Rabbi sodaadha, aboo Rabbi sodaadha, attaqwaa. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلك وإياك، warra si duraa, warra gartee kitaabni kannamee fi sillee, an ittaqullaha, Rabbi sodaadhaa jechuu gartee dhaamneef. Idan sodaan Rabbii taphaa miti. Namni kun waa hedduu sodaata. Ijoolleen haadha abbaa ni sodaatti. Namni gurguddaan kun mootummaa ni sodaata. Seera Rabbii kana tiisuurra seera gartee mootummaa tiisuurra dhiyaataaf. Seera mootummaa ofirraa eegan, qixaanni ogguma sani kaa. Adabni ogguma sani. Idh qaala, wayta jee, lahum, isaaniin, akhuuhum, obboleessi isaanii, Luuxu, Nabiyullaa Luux: alaa tattaquun, aboo Rabbiin hin sodaattanii? Obboleessoo kamii waan hin taane dalaydan? Inni ani, lakum, isiniif, rasuulun, ergama, amiinun, amanama, laa aziidu walaa anqus. Waan Rabbiin narra buuse, waan Rabbiin waa ina godhe gartee takka takkattiin isin dhaqqabsiisa. Inni ani, lakum, isiniif, rasuulun, ergama, amiinun, amanama. Rabbiin kiyya subhaana wa ta'ala na amaneen nakkanne akkaan isinii kana dhaqqabsiisu. Aboo, kunoo isin dhaqqabsiisutti hin jira, maal taatan yaa obboleessoo? Inni ani, lakum, isiniif, rasuulun, ergamaa gartee, amiinun, amanama, laa aziidu walaa anqus, itti ni da'u irraan hirrisu. Fattaqu Allaha, Rabbi sodaadha, wa axii'uunii, naafillee qajeela. Aboo, Rabbi sodaadhaa, naa qajeela. Gandana, Rabbi sodaadhaa, dhiisaa shirkiidhaa, gartee salaata salaata. Gandana, gara shirkii fiiguu dhiisaa. Aboo gandana, gartee salaata salaataa, Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa, ibaadaa godhaa gandana akka jechuuti. Yaa ikhwaani, fattaqu Allaha, Rabbi sodaadhaa, wa axii'uunii, naafillee qajeelaa. Wamaa as'alukum, an isinin kadhu, isinin gaafadhu, alayhi, e ala tabliighi risaala, daawaa tana dhaqqabsiisuu irratti, waa isinitti himuu irratti, min ajrin, ani mindaa isinirraan barbaadu, maallaqa isinirraan barbaadu. Yoo waanatti yoo gartee waan aan kennine isinitti hin himu, isiniin hin jiru. Yoo anatti hin kennine isinitti hin himu isiniin hin jedhu. In ajriya illaa alaa rabbil aalamiin. Mindaan kiyya, galanni kiyya rabbii caalamaa, rabbii makhluuqa cufa uume. Alaa rabbil aalamiina eel makhluuqiin. Rabbii aalama gartee makhluuqa kana cufa uume. Wamaa as'alukum isiniin kadhu min ajrin ey mindaa daawaa isin dhaqqabsiisuu irratti isin hin gaafadhu maallaqa. In ajriya maa ajriya galanni kiyya hin taane illaa calaa rabbil caalamiin, rabbii caalamaa, rabbil makhluuqiin. Amma duuba waan irraa dhorkuu gartee itti himuu deema. Waan ja'uun ata'atuuna dhukuraana min alaalamiin, aboo isin bar dhiiratti ida'amtanii bar obboleeyso, maal taatanii yaa obboleeyso, aboo akkamit dhiiratti ida'amtan? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubartii isinii uume, keeyfa akkami waan akkanaa dalaydan? Laaladhu, gee ijaanii gartee mirgi isaanii eegamu qaba, uskuulatti qara'amu qaba. Yaa ikhwaanii, laala laala, yeroo hedduu gartee wanni gartee mana barnootaa ja'an namni gartee abnaa'ul muslimiin odoo diin isaanii irraa umaan beeyne, amantii isaanii irraa umaan beeyne, uskuuluma kaanuu dafanii naquun wallaahi khatarun aziim. Neeyxe yoo neeyxe wal cinaa qaraasifta, yoo neeyxe wal cinaa ni qaraasifta. Wayillaa yookaan akka jirutti gartee uskuulumatti darbitee, ijoollee keejii irraa gartee ijoollee ichi darbitee, waan takka hin beeytu. Ijoolleen tun diin isaanii irraa umaan beekan, salaata irraa umaan beekan, tooyida irraa umaan beekan, aqaa dhaabbaa irraa umaan beekan. Achitti keejii irraa guddatee yuunivarsiitii dabree gartee digrii lamaa sadi qaba. Laa yaarifu she'an, laa yaarifu kayfa yusalli, katti salaatu hin beeku, faatihaa irraa umaan beeku. Eega inni guddate gartee abbaan amma salaati jaan. Heehata yaa akhi, yeroon gartee irratti dalagan yeroo ganamaati. Ganamaan irratti dalagi. Shari'aan tun maaliif ama 7tti muruu abna'akum, ilmaan keessan ajajaa, ama 7tti salaata tajaja? Maaliif? Waajiba irratti ta'eeti dirqama irratti laa. Ama 10tti irrattuma dirqama irratti laa. Yaa akhi, ilaala, diin barsiisi. Akkamitti ilmaan kee odoo diin hin barsiifne gartee barnoota biraa geessita? Akkami barnoota biraa qofa irratti dhiifta ilmaan kee kanaati? Barnootuma gartee duniyaa irratti akkamitti dhiifta ilmoo ta'e ka barnoota akiraan barsiifne? Akhi fillah, keef idan eenyu gartee kayfalaa keeree si وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. إذن دوبا تناف akkana namni salaatu hin jiru, masgiinni duwwaadha, maali jenna? Ganamaan gartee ijoollee taphannee, ganamaan fit taphannee, ganamaan warri keenya nutti taphatee. أتأتون الذكران من العالمين. Aboo isin dhiiratti ida'amtanii boleeyso, maal taatan? Dubbii kana akkamii dalaydan? Akkamii waan akkanaa dalaydan? أتأتون الذكران الذكور من الناس في أدبارهم. Aboo dhiiratti ida'amtanii isin. أتأتون الذكران من العالمين. Aboo makhluuqa irraa gartee dhiiratti ida'amtanii isin, dhiira taatanii, dhiira taatanii dhiiratti ida'amtanii. بالله عليكم، أتأتون الذكران من العالمين. Boo dhiiratti ida'amtanii isin, dhiiraa fi dhiiratti walii ida'amtanii. Luux liwaat liwaaxa jaaniin duuba kan ummanni amma ga'e jedhuun kan laasbayaaniin gartee moo maal jettaniin, dubraa fi dubartii fi dubartii yoo gartee walii ida'aman. Zamana san gartee dhiirumaaf dhiiraa walii ida'ama. Zamana boodaa kana bidaan gartee Liwaaxa irraa dhufte takka dubartiif dubartii walii daamu isaan wal fuudhu. Watadaruuna ni dhiiftan maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum laal kunoo waan ja'uun dhiiratti daamtan obboleessoo maal taatan. Watadaruuna ni dhiiftan maa khalaqa lakum rabbukum waan rabbiin isinii uume dhiiftanii lammaa nahaahum nabiyullaahi an ityaani alfawaahish fawaahish faahishaa waan badduu dhiiratti ida'amuu irraa wayta dhoorke wa arshadahum duba isaan qajeelche ilaa ityaani nisaa'im dubartiitti ida'ama dubartii fuudhaa hunoo dubartii tana rabbiin subhaana wa ta'ala isinii uume maal taatan obboleessoo dhiisaa dubbii kanaa dhiisaa. Watadharuuna ni dhiiftan maa khalaqa lakum min rabbikum maa khalaqa maa khalaqa waan uume lakum isiniif rabbukum rabbiin keessan. Watadharuuna ni dhiiftan ayyuha rijaal yaa qawmi yaa ummata. Watadharuuna ni dhiiftan maa waan khalaqa lakum rabbukum rabbiin keessan isinii uume min azwaajikum beera keessanirraa. Dubartii irraa rabbiin subhaana wa ta'ala dubartii babbareeduu sana ta rabbiin isinii uume dhiiftanii dhiiratti ida'amtan. Balantum qawmun ummata gartee caaduuna ummata mutajaawizuuna warra daangaa tarkaanfate seera cabsitan seera daangaa rabbiin kaa'ee cabsitan. Ikhwaani idan duuba gartee seera cabsitan dhiisaa waan kana dhiisaa badii tana wanni tun isin balleeysiti wanni tun isin laayixii ta'a dur gartee dhooysa zamana dur dhooysa waan akkanaa godhan nama waan akkanaa godhun dhiisan walaa amantii kiristaanaattis ta muslimaattis dhiiraa fi dhiira walii ida'amuun dhoorka dubartii dubartii walii ida'amuun dhoorka mirgi dubartii silaa ka eeggamu asi walaakin mirga dubartii asi balleeysan wahaakada idan zamanni gartee zamana hedduu alaakaati dhiiratti ida'amuu dhiisii dubartiinuu dhiiratti hajamuu dhiiftee jirti zamana gartee dubartiinis dhiiratti hajamuu dhiifte ka dhiirri ammaalleen gartee zeeroodha aksarri gartee waa takka bu'aan qabu faayidaan qabu faayidaan qabu. Watadharuuna maa khalaqa lakum watadharuuna ni dhiiftan maa khalaqa lakum waan rabbiin isinii uume ee maa khalaqa lakum isiniif uume rabbukum rabbiin keeysan min azwaajikum beera keeysan irraa dubartii rabbiin isinii uume dhiiftaniiti dhiiratti ida'amtan. Bal antum isin qawmun ummata gartee caaduuna ay mutajaawizuuna ummata daangaa seera cabse. Alaa wa inna likulli malikin hima alaa wa inna hima Allaahi mahaarimahu mootiin cuftii seera qaba seeri rabbii gartee waan rabbiin haraam godhe. Ikhwaanii idan duuba gartee ummanni kun laaladhu ummata gartee geey ja'amu kana barnoonni kun gartee uskuulatti qaraamu qaba ijoolleen qara'uu qabdi shuf waan qaraamuu qaba qaraamuu qabu jaa tana laalime dubbii qaraatii tan akka isin itti gartee dubbiin jabduu idan gartee diin kun qara'amuu qaba namni ja'u hin jiru diin islaamaa kun qara'amuu qaba quraanni gartee haffaztee ijoolleen kun gartee diin barachuu qabdi xiqqeenyaan tafsiira barachuu qabdi lafzii yoo lafzii fi tafsiira walirratti namni ja'u hin jiru. Magaalaa warri magaalaa cufti gartee barachuu qaba quraana. Tafsiira barachuu qaba. Silaa namuu masgiida guutee salaatee misla. Silaa namuu ibaadaa godheemi. Barnoonni inni baratu ka biraa eega inni guddate salaati jedhaniin. Duuba gaa Nabiyullaahi Luut alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam isin dhiiratti ida'amtan dubartii dhiiftanii dhiira ida'amtan isin ummata daangaa tarkaanfatee jedhaniin jeen amma gaa keessa kukkutte jedhaniin Luut keessa kukkutte. Qaalu waan jedhaniin la'in lam tantahi yoon dhoorgamne yaa Luut Latakuunanna minal marjuumiin warra dhagaan cafaqamee gartee asii ba'u asii ajjeefamuu taataa beeki. Hay ammaas mirga keenya seenteet ammaas waan nuti itti jirru seente if eeggadhu. Akkuma gartee famaa kaana jawaaba qawmii sanii dubbatu. Maa kaana jawaaba qawmii illaa an qaaluu lahu jechuudha. Lain lam tantahi yaa Luut. Yoon dhoorgamne yaa Luut latakuunanna ni taata min almarjuumiin. Warra dhagaan cafaqamurraa taata. Suuratul Aaraaf irratti wamaa kaana jawaaba qawmii Suuratul Aaraaf irra waan jee Rabbiin wamaa kaana hin taane jawaaba qawmii deebisaan ummata isaa illaa an qaaluu waan ja'an jechuu malee akhrijuuhum akhrijuuhum baasa min qariyatikum magaalaa teessanirraa baasaa ummata luut kana luuxii fi warra isatti amane warra gartee geeyi maarree dhiiraa fi dhiiratti ni daa'ima inni maarree maarree jedhu kana luuxii fi garee isaa sigalee akhrijuuhum min qariyatikum magaalaa teessan keessaa baasaa innahum unaasum yataxaharuuna ummata qulqulluu if godhu haya boo ummata qulqulluu if godhu ajaa'iba qabdaa ukaa siin jaan akkana jaan daawaan godhe yoo itti sin dhiisan munkara isaan itti jiran irraa gartee diddaa sheekh akkasi goonu ja'an si arrabsuun dhiisan biyyaa si baasuun dhiisan qaalu waan jaan la in lam tantahi yoo gartee irraan dhoorgamne yaa luux waan dhiiraa fi dhiira walitti hin ida'amina dubartitti ida'ama maarree dhiiraa fi dhiira walitti hin ida'aminaa tana yoo katti fuftu taate waan kanarraa yoo ati kan dhoorkamne taate galee qaalu la in lam tantahi yaa luux yoo waan kanarraa hin dhoorgamne latakuunanna ni taata min al mukhrajiina gartee warra gartee asii baafamu taata min al mukhrajiina gartee warra asii baafamu biyya tanaa si baafna biyya tanarraa gartee si baafna latakuunanna ni taata min almukhrajiina min almukhrajiina min hadihi alqarya akhrijuuhum jechu akkuma gartee wamaa kaana jawaaba qawmi illaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yataxaharuun baasaa biyya tanarraa baqataa godhaa qaala waan jee innii li'amalikum min alqaaliina subhaan allah ah qaala waan jee luut innii li'amalikum aboo an dalagaa teeysan tana aboo ani dalagaa teeysan tana min alqaaliina ey min almubgidiina ani jibbee jira dalagaa teeysan tana antiyyaa dalagaa teeysan tanan fedhu dalagaa teeysan jibbee subhaan allah laalladhu ani waan isin itti jirtan jibbe je'ee namni tokko beeysuu gaari yoo humnan qabaannellee ani waan isin daleydan irraa qulqullu waan isin daleydan ani jibbee jira jechuu qabaa ee qaala waan jee innii li'amalikum min alqaaliina ay min almubgidiina laa uhibbu wala ardaa wala ardaa bihi hin jaaladhu hin fedhulle hin jaaladhu hin fedhulle amma duuba dubbiin jabaatte isaanilleen humnatti fayyadaman nabiyullaa luux amma rabbi kadhata nabiyullaa luux amma rabbi kadhata rabbi yaa rabbi rabbi yaa rabbi najjinii wa ahli rabbi najjinii yaa rabbii kiyya najjinii nagaya na godhi wa ahlii warra kiyyallee warra natti amane mimmaa yaamaluuna waan ummanni kun dalagurraa yaa rabbi nagaya na godhi ummanni kun ummata gartee wasaka. Dhiiraa fi dhiira walii daamu sababaa isaaniitiin nun balleeysin. Keeysaa nageena godhi yaa Rabbii kiyya. Ummata kana ummata gartee Rabbiin dhagaatti roobse. Yaa ikhwaani, ganda ummanni kun heddummaatu taa'ulleen hin barbaachisu. Ganda ummanni kun itti heddummaatu, safara ummanni kun itti heddummaatu hin taa'in, godaani keessaa. Godaani keessaa ganda isaan gartee hedduun jirre dhaqi. Yoo dandeesse ganda isaan hin jirre dhaqi, biyya isaan hin jirre dhaqi. Biyya san keessa yoo ka heddummaatan taate ganda isaan hedduun jirre dhaqi chiggodaan. Isaan keessa hin qubatin, waliin Rabbi balaa si buusa. Yeroon balaan buutu hin beekamu. Magaalaa Ameerikaa hawaawii moo maal jettan gartee akkatti balleessin agarre. Magaalaa isaan itti heddummaatan. Gubee fixee kanam tokko dhaamsuu hin dandeenye. Daaraa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laa yuuraf, hin beekamu. Waan Rabbi nama fidu. Danda'uu gartee Rabbi yaa Rabbi, Rabbi najjinii na, Rabbi nageena godhe, wa ahlii, warra kiyyallee, mimmaa yaamaluuna, waan isaan dalagan tanarraa yaa Rabbi nageena godhe. Ummata dalagaan isaanii tanaa, ummata shahawaan isaanii kanaa, jaartiin Luut gartee gizee gartee dhiirri babbareedaan kun dhufe, keessummaa ka malaayikaa si malaayika ta'uu beeyti, koottaa dhufanii, koottaa dardaroota babbareedaa tokko dhufe, koottaa jettee yaamti, jetteeti yaamti jaartiin Luuxu jechuudha. Maayyii warra isaanii hojii alaa kamurraa taate isiin jechuudha. Ajaa'iba dalagaa Rabbi. Rabbi najaa nu haa baasu. Faanjeynaahu, nagee isa goone, wa ahlahu, warra isaa, ajma'iina, guututti. Eenyu malee? Illaa ajuuzan fil gaabiriin, dullattii gartee haadha mana isaa. Isii malee. Warra isatti amanee fi faamilii isaa nagaya goone. Eenyu? Nabiyullaa Luuxi. Laala yaa ikhwaani. Hedduu Rabbiin nama mokkora. Yeroo takka takka gartee nama daa'ii gartee waayaa mukana gartee daawaa godhu. Yookaan jaartiin Rabbi mokkora, yookaan ilmaaniin Rabbi mokkora. Subhaanallah. Jaartii jalloodha. Waan fedhu dalaga Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qaala inni li'amalikum min alqaaliin, ee min almubghidiin, ani dalagaa teessan tana jibbe, dalagaa wasakha jibbe, dalagaa teessan tana. Rabbi najjini, Rabbii kiyya nageena godhe an. Wa ahlii, warra kiyyallee, mimmaa yacmaluuna, waan isaan dalagan kanarraa nageena godhi yaa Rabbi. Nageena godhi waan isaan dalagan kanarraa. Fanajjeeynaahu, nagee isa goone, wa ahlahu, warra isaallee, ajmaciina, guututti. Luuxeefee warra Luuxitti amane guututti. Eenyu malee? Illaa ajuuzan fil gaabiriin. Dullattii gartee haadha mana isaa warra alaa kamurraa taate. Fil gaabiriina isiin. Warra gartee alaa kamurraa taate. Thumma dammarna al-aakhariina, warra biraanii halaaknee hin finne. Dammarna tadmiira gartee dam godhuu ka jirutti. Thumma dammarna al-aakhariina, warra biraanii balleeysine. Maaliin? Waamxarna calayhim maxaran, irratti roobsine jaabar. Maxara jechuun Quraana keessa akka dhufe dhagaa roobsu. Allahumma thayyib naafiya waamxir alaynaa ijaarata min assamaa jedhan agarre. Allahumma in kaana huwa alhaqu. Yaa Rabbi, wanni Muhammad dhufeentu yoo haqa taate dhagaa samiirraa nu roobsi wi. Waamxir alaynaa ijaarata min assamaa. Waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, faamxarnaa alayhim maxaran. Faamxarnaa, itti roobsine, alayhim, isaan irratti, maxaran ey hajaran, dhagaa gartee itti roobsine samiirraa. Laa ilaaha illallah. Misaa'ilumaami. Dhagaatti roobsine gizee jaan, dhagaan kun yaa boleessoo mee laalati. Dhagaa akkami? Dhagaan kun akkam? Dhagaan kun dhagaa gartee sijjiil jahannam keessaati moo dhagaa nama hoowwisu moo dhagaa dhaheetuma lafa nama darbu moo wallaahu alam rabbi haa beeku. Kaxeera labaabiil sani moo kaxeera labaabiil sani nagarree ati jahannam irraa gartee banamee ibidduma gartee asii si seennaan daaraa habaa mansuuraa si godha. Min sijjiil jahannam keessaa ka bahe. Dhagaan ummata kanaa immoo dhagaa kamii si galee? Dhagaa jahannam ka dhukkee nama kaasu. Faanjeynaahu nagee goone wa ahlahu warra isaa ajma'iina illaa cajuuzan fil gaabiriina dullattii gartee ajuuzaa isin warra alaa kamurraa taate. Thumma dammarna al-aakhariina warra biraa akka jiru finne magaalaa guutuu. Warra magaalaa gartee bahee magaalaa biraatii waa bitachuu karaa deemullee karaa finne. Waamxarna alayhim hijaaratan min assamaa. Dhagaa samii irraa itti roobsine. Fasaa'a waa hammaatee maxarul munziriin almunzariina. Fasaa'a maxaru gartee roobni dhagaatti roobsine kun munzariina warri dinniiname gartee waa hammaate dhagaan gartee isaanin roobe. Dhagaa rooba gartee ka addaa kana rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee dhagaatti roobse. Obboleessoo waan fedheen nama alaa ka rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isan ummanni kun warra lafa balleeyse akkam ta'uu ta'an gaafa aalamni kun guutuun akkas ta'e akkam jettaati. Aalamni guutuu wayita gartee dhiirumaa fi dhiira walii daame. Nizaama gartee rabbiin kaaye seera rabbiin kaaye cabsanii ka biraa jala deemuu jirti. Addunyaan tun gara maree deemuu jirti. Karaa malee deemuu jirti. Waamxarna alayhim maxaran irratti roobsine boo dhagaa fasaa waa hammaatee maxaru maxaru almunzariin roobni dhagaan garteetti roobfame ka gartee warra dinniinamee san waa hammaate inna fi dhaalika la aaya. Inna fi dhaalika almadkuur wanni amma irraa dubbanne tun yaa ergamaa kiyya dhagaa gartee kanatti roobsine. Inna fi dhalika almadhkuuru min al'adhaab wanni amma irraa dubbanne azaaba irraa naazil alaa qawmi luuxin azaabni kana ummata irra luux irratti akkana bu'e kun bisababi fi'li alfaahisha. Inna fi dhalika tana achi deebise. Inna fi dhalika ay dhalika almadhkuur wanni amma irraa dubbanne gartee warri qawmii luux gartee dhiiraa fi dhiiratti ida'amuudhaan azaaba gartee dhagaa samii irraatti roobsine kun la aayatan la wallaahi la aaya tadullu ala waadaaniyatillaah aayata tokkichummaa rabbii nama agarsiiftu ka ganda guutuu dam isaan goone abbaan fedhe ka isaan dhaqqabu hin jirre lakki biitii warra abalu gartee irratti hin farramne mee dhagaatti roobsaa ka jedhu hin jirre akka jirutti gartee daaraa isaan godhe. La aayata la wallaahi la aaya tadullu alaa waadaaniyatillaah wamaa kaana aktharuhum irra guddaan isaanii ay mu'dhamuhum mu'miniina ka amanan hin taane. وإن ربك ربك لهو العزيز الرحيم وإن ربك ربك الذي ينتقم من أدائه ربك خجرته أدوي سارة هلو بافتو dhukkeerraa kaasu aziizun jabaa bar aziizun jabaa akka fedhetti dhukkee isaanii kaasa.